ati gadda fuula gogorumi walitti see gadda akka nu milkeessu du'aayi nu kadda shortaa fi shogguutii tan nu eeydu qabna girrigirri goonan hundumti beekadha. Keessumoonni kennaan oraanaa dhufu kan nufiisa isaanii hin ittisin gufuun wal jaalalli keessan ittuma haa fufu wanti isin hin taane kararraa haa kufu warri funyoon diinii walitti nu sufu. Nyaataaf dhugaatirraa hunduu qoqophaa'e afaan tole ammas mannis urgaa'e kittoo fi sandallee hin fixu lakkaa'e waan rabbi markaza kana keessa kaa'e namni har'a dhufee numa milkaa'e. Foonoo lafii re'ee sangaa fi kan lukkuu jira inni gaala antiqqoma tuqeessa hafe caala. Kuduraa keessaa loomii jira burtukaanni darzaanan qophaa'e yoom dhabame yaanni wanni dhibeen jiru nuti waliigallee tokko taanan yaanni. Dhugaatii keessallee hedduutu qophaa'e irraas ni tuqamee hanga murtaa'e aannan ispiraayit faantaa fi mirindaa jira ammas kookan har'a osoo nyaatin argan nama quubsamee eenyutu kooka. Qophii mana keenyaa hunda yoo tarreessee sa'aatiin nan ga'u qophii mana keenyaa mara yoo tarreessee sa'aatiin nan ga'u hunda yoo barreesse kanaaf hanga ta'e fudhachuu murteesse tuun irratti jaan ammas tuun birratti isinuu hin gartu eegaa hinummaan tungurra isin geesse. Gara yaadaa taruuf dursee baabaa kennanii galateeffadha yaada mataa qabu xiqqoo isii achi dhiyeeffadha hin guddisu anuu afaan takka lama narraa dhageeffadha dhaga'uu qofaa mi ustaaza keenyasanii sirrii jabeeffadha yoo akkana jedhu keenya qofaa miti barattoonni diinii hundi qalbeeffadha oduu namaa dhiisa bakka illaatinaaf irra tarkaanfadha osomaa jennuu mee asumaanuu gaafii wayii isin gaafadha nan arrabsinaatiin arrabsu dura waa adda baafadha jarjaruun hin ta'u hundumaafuu obsaaf tasgabbii qabaadha. Meeqatu jira mee gaafa biyyaa ba'u namni akka kiyyaa tamborii dagatee manaa fi makiinaa kan godhate niyyaa tuun xiyyaara koruu kunis doona keessa lubbuu Meeqatu jira mee gaafa biyyaa ba'u namni akka kiyyaa tamborii dagatee manaa fi makiinaa kan godhate niyyaa tuun xiyyaara korus kunis lubbuu jibbee doona keessa iyya bishaan ijaan garraa meeqatu maraate kama duraan fayyaa garuu nu asbaanan diini qosaa goone halkan ta'ee guyyaa jawaalli katolee shabakaa guuttatee abbaan fedhe iyya. Nu garuu nuuf hin galle diiniin kun badhaasa wallaahi hadiya karaa hin badina koota diin maradha obboleewwan tiyya. Eenyu diinii baruuf biyyarraa hin baane alhamdulillahi nu lachuu badhaane galanni haa ga'u kaaliqa ol aane yaa shamarree tiyya ammas yaa dargaggoo diiniin eenyu qaba yoo nu waliin taane amaanaa dagannee mee borumaal deebisna gaafa asii kaane. Nulaaftu tagarree mee yoom itti xaarree qaamatti dhabuumi yoom gaaf tokko aarree diiniif jiraatanii mee yoom gaaf tokko aarree diiniif yoon jiranne jireenyan jedhamu wallaahi ni kasaarree rabbiif jiraatanii diinii isaaf tubsanii yoo godaanan maarree deemsi keenya nafu gaaf tokko himalla addunyaatti himan waarree. Wanti jedhuu fedhe naafaa maasitti hulaa duwwii waliin hin baninaa nutti maqaan balleessinaa bareedaa amantii dursi islaamummaa achirraa qoodame kan jiru kun marti amantaa jalqabaa jarraarra balleessuuf hedduu itti gamti. Diiniin badeen baduu rabbitu eeggata yoo nu jibbine dhalli namaa marti. Bilaashuman xaarii yoo guddattes dhugaa hin dandeessu dharti. Yaanni ani deemuuf na ibsamuu didee nafa geesse karaa ustaatota jabeessa diinii irraa bara namni imaana qabuunii obsansa bara nu haqa jelfatu kaaliqni nu mara hedduun osoo beeku didee mataa mara. Ustaatota xiqqeessuu ammallee arrabsuu dhugaa fakkeessanii dubbii karaa dabsuu waan hin taane jechuun qalbii yaraa cabsuu dhiqoo adageenanni muddama labsuu osoo keyrii ta'e bara sin mul'atu haga ija libsuu waan ofii barbaade akka farda daamaa ol ba'ee himimsu haqqii ittiin tucooratti deebisaa waa gadi liqimsu. Isin haqa jechuun mara kennaa jiruunu gabaabduu homa xiqqoo teenna guyyaan hin beekamu har'a yookaan borii dhiiroo deemsi kenna akkasumaaf jennee maaf yaanna hammeenna mirga jaraa keekuu takka hin qabdanii irraa gadi bu'aa ustaatota teenna. Yaada koo walaloon ibsachuu wallaalee garuu naaf hubataa namni yaadaaf qalbiin gadi qabee laale haala keessa jirru hayyuu kabajurra xiqqeessotu caale kun beekumsaami wallaalan nu dhaale. Sila jabaa fi abbaa jabeeffata bakka karaa dabeen gorsee sirreeffataa kan sila waltaanee diinii ol qabu mataa kunoo gaddeebisee walirraa dubbata ittumtuun dhagahu dhiiroo si tuffata miidiyaan baranaa waan isin nu goote yaa bada ummata dhaloota ammaa keessaa bifti wallaalummaa ifeetii mul'ata yaa rabbi nuuf kenni sabrii fi sabaata yeroon keessa jirru baay'isee jabaata ati yoo callifte qofa na jabaata. Kanasitti dhaabee obboleewwan tiyya warra har'a rabbiin jaraaf guute niyyaa nasiyaa qooda fi yaga humnatiyyaa. Ijoollee bareedduu har'a wal argatte nama lama ta'uun bultii ijaarratte yaaddoo singilummaa san ofirraa gatte amma booda kunoo naga uumaan cifti feetu wal hammatte namni tukun jiru lachuu waliitii wayi waan nama hatte.
Wanto sinin argin fayyanu qabaadha jiru teessan gaarii gammachuun jiraadha walamantis amma sichiitti walii baadha fuulduratti mala daran jajjabaadha qalbii wal bohaarsu yeroo walii filaadha. Isin waan hundarraa wal godhadha obsa isin waan hundarraa wal godhadha obsa loluu mitasgabbii walii filaadha gorsa afaan tokko ta'a oma hundaa dursa gaafa san rabbillee isinii dabarsa fayyaa isinii kennee ammas jiruu dansaa. Yaa Qaasimii kenna biiftuu sitta mana eegasii filattee godhattee haadha manaa amma saga jirtan dhugaa wal amana isirratti laaliin gamasiif gamana sirratti hin kajeelu atuu kuma caaltaa jedhii yaa namana. Shamara hunda keessaa situ as naa ba'e baga xiyya taate anillee kee ta'e amala qabeettii rabbi hundaan faa'e naamusaaf kabajaa sima bira kaa'e. Kan isii yoo himne hin dhumatu waa'een wayi Qaasimiin kennaa inuma milkaa'e. Ati jaarra qabeessaa Allahu akbar. Ati jaarra qabeessa rabbi si milkeesse guyyaa hawwii keetii baga itti geesse walitti si qabee haala si mijeesse atis biiftuu eeguun yeroo baay'ee teesse har'a wal geettanii rabbitu murteesse. Gammadii boqadduu argatte kaa biiftuu tan jecha gaggaariin nama amansiiftu waan ta'u dalagaa isan taane dhiiftu tan nyaararraa beetee haftee sarreessitu bakka ati ciiftu tan atis kabajaa mirga isii eeyidee isii kananiiftu isiin siif kennama yaa obboleessa kiyya jabeeffadhu biiftuu. Atillee yaa biiftuu jabeessi Atillee yaa biiftuu jabeessi Qaasimii waan dalaguu hedduu dursi itti himi amaanaa isa eegiriisiteen zollumiin namaaf rabbirallee hin fudhatiin komii inni siif badhaasa qabi sirri cimi. Abbaa manaa jedhiin nu walumaan tolla jettee namaa fuunu yoo fuune wal lolla fuula hin garsiisin hambaami kan ollaa gaafa san jaalalaaf kabajaadhaan bulla. Jedhi jabeeffadhu inni siif waan addaa gammachuu kee gaudifamas yeroo gaddaa bara naasii jidduu gammachuutu madda amshin rabbi jira maaliif fuula badda jedha wal jijjiira yaada waliif qooda isinirraa laalaa dhufa warri booda. Allahu akbar. Ijoollee gaggaarii jidduu jiraaf rabbi tan eeggattu daarii fuulee rabbiitu. Isiniifaa kennu ijoollee gaggaarii jidduu jiraaf rabbi tan eeggattu daarii tan qawlee rabbiitiin dhuftee isinirraa balleessitu aarii. Osoo ani jiru baaba kiyya ummiina dura hin xaariin jettee isin utubdu isiniifaa kennu Allahu jabbaariin. Bultii rabbiitiin gadi ijaaratanii ammas tan gammachuun irratti waaratanii jaalala kunuunsuun wal jibbaa shaartanii siseeqachuun malee wayitaa sa'aartanii diini maqaddamaa addunyaan ofii dhufti wayisiif tartanii. Qalbiin xiyyaarra mudannoo isaanii dubbatuun hafeeti maal godhadhee dhiiroo sa'aatii dhabeeti silaa dhageettanii yaa rabbi hafeeti. Ammaaf yoo dubbadhe deemee keessaan ba'u daqiiqaatii koomii halkanii fi guyyaa walitti nan ga'u hima gabaabsaa xumurri walaloo asitti haa ta'u. Keessumoonni keenya warri nutti dhuftan kan kaaba fi kibbaa yoo jaalalaa malee warri jidduun jirre waanyuu fi jibbaan galatooma jenna takkaa lama miti nuti yeroo dhibba. Yaada koo xumure asumatti geessaa dhiifama naa godhaa hundumaa balleessaa. Yoo jecha keessatti isin rifachiise isinis naa dhiisaan isinii dhiise. Kottaa bakka beekumsaa dhaloota jijjiiramaa markazatti aseenaa mi'aasas dhandhama yoo hiriyoota ta'ee kan laphee namaa baatu kan yeroo ati baddee rakkoo kee iyyaafatu. Kan hundumaa si gorsee tarkaanfii si qajeelchu jajjabina siif kennee kallattii si bareechuu hiriyoota akka obbolaa ani wajjin dhaladhee markazatti aseenee meeqaataman horan. Kan abshir anaan jedhee anatti horu abdii kan naa waliin qooddatu yeroo natti dhufte gammachuus ta'u gaddii dhugaa dubbachuuf ani isinirraa fagaadhee daqiiqaa tokkoon taa'u hiriyoota markaza maaluman isiniif jedha mee maaluma isiniif ta'u. Anoo jechan dhabee oliif gadi laalee jaalala isiniif qabu yeroon taa'ee madaalee yaaddoo maatiif fira koo kan ollaaf kan biyyaa yaaddoo jireenya dhuunfaa ta'us waanuma kiyya hundumaa isinitti obsee isinii wajjin dabarsa hammallee na hanqata kan keessan kun aarsaan hammallee na hanqata kan keessan kun aarsaan barnootatti daddafaa jabaadhaatti cichaa markaza hunda keessaa qur'aanaa nu didichaa ibiddatti nu qabsiisaa nu gubaa wallaalummaa akka isheen hin qubanne homaa tokkoyyuu gonkuma isa kaleessa baratetu har'a taa'ee barsiisa karaan sirriin akkanaa jedhee nu agarsiisa inni kaleessan baratiin bakka hundatti gufu dildila qajeelaa irratti kan inni mucaatee kufu. Kanaafuu warra beekumsa hundaa mataatti immoo qabatu warra wallaalummaa irraa beekumsatti tarkaanfatu isin haa godhuu ilaahin ol ta'e inni waan hundumaa uume jiraachisuu danda'e. Wanni isin barbaadan martii asuma ciifti dogoggortanii diqqoo akka hin tunne liifti yaadni keenyas asirratti dhaabbataa osoo deemuuf taa'u yerootu nu hanqataa dogoggora jiruufis dhiifama gaafataa hundumti keessanu ustaazaa fi barataan hundumti keessanu ustaazaa fi barataan. هذا مجموعة ولا أنها دفو بغنغان دفتاني
manni mana keessanii isiniin jenna inshaallah. Gama sumaanuu gama ergaa biyyatti isin dabarsa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Baga nagaan dhuftan keessummoonni martuu harka bal'ifnee jenna nooruu anaa dhufu. Harka bal'ifnee jenna nooruu anaa dhufu. Baga rabbiin guyyaa kabajamaaf jaallatamaa jumaa hadhaatiin isin gahe. Guyyaa jumaa hadhaatiin waan feetan argachuu isiniif haa ta'u. Guyyaa milkiif gammachuu isiniif haa ta'u. Guyyaa milkiif gammachuu. Kan keessas milkooftan milkii biyya lachuu. Kan keessa milkooftan milkii biyya lachuu. Kan keessa isiniif bahu haajaan keessan hunduu. Kan keessa isiniif bahu haajaan keessan hunduu. Baga guyyaa hadhaa kanaan isin gahe. Alhamdulillahi gooftichi ol tahee karaa khayrii irratti kan waliin nu gahee. Waan kadhanne hunda kadhaanuuf dhagahee. Fagoo dhihoo taahee harka wal qabatee yaadaan tokko tahee khayrii facaafachuuf wal waamee wal gahee. Yaa obboleewwan koo kanan isiniif dhaamu rabbiin nuuf haa laaffisu diin islaamaa kaddamu. Rabbiin nuuf haa laaffisu diin islaamaa kaddamu. Wallaalaa gorfannee khayriitti wal waamuu. Gorsa alimmanii dhageenyee fahamuu. Galaa guduunfannee addunyaarraa deemuu. Rasuulatti hidhannee rabbiif ajajamuu. Shirkiirraa fagaannee khayriitti wal waamuu. Yaa obboleewwan koo waanan isiniif dhaamu rabbitu nuun fedhe amantii islaamaa isa jaallatamaa kan hundaaf imaamaa. Namni dhugaan amane ittiin badhaafamaa. Gammachuu argata jiru biyya lamaa. Ittiin kabajama guyyaa qiyaamaattis dhaangaa jannataallee isaan badhaafamaa. Dogoggora jiruuf dhiifamaa waan dhaggeeffataniif galatoomaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.